Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maali, sheeyxaanni yeroo gartee Rabbiin jedhu san maal jee? Niin jallisuufiin ta'a jeen. Ilmaan Aadam kaniin sababaa isaanii samii keessaa darbame, malaayikaa keessaa kaniin jannata keessaa ittiin ari'ame, kaniin niimaa keessaa itti bahe, sababaa ilma namaa kana anis isa jallisuuf qophiidha jeeboo. Si galte, anis jallisuuf qophii jeef qabee jira sheeyxaanni. Ha? Gartee sheeyxaanniif qabee jira jechuudha. Tanaaf akkasii godhu. Fakullama araada yafirra min almaasi yaquulu lahu anta shaab limaadha laa tujarrib. Oggaa ati badii gartee laala laa bu'aan hin dalagu, haraami wanni kun oggaa jette, laala laa jarrabi, har'a laali siin jedha, dhandhami jedha. Akkanumatti ganaa dargaggeessatti dhandhami ilaali siin jedha. Aboo lakkii, waan kanan dalagu, ani an takkaa zinaa godhee hin beeku jetti. Imma dhiiraa dubartiis haa taatu bara miskiina meeqaa jira. Laa laali jaan, rakkoon qabu, har'aan tana dhandhame xiqqisho, mee hangam takka mi'ooytii laali jaan jechuudha. Jarrab jaan, sheeyxaanni bira taa'ee jechuudha. Jarrab itti hasaasa bara. Waan ati silaa dalaguun feene dhandhamii ilaali siin jaa. Yeroo san dubbatta. Joolleedhaa, umrii teeti fayyadadhu. Ganaa amma 30n seenne yookaan 35 ammachi deemte laal laal, oggaa 40chi kana jette. Gaafa san tawbatta, hulaan tawbaa banaadha, Rabbiin ghafuurun rahiimi kana siin godhe. Lidaa faqad daraba lana alqur'aanu alkariim masalan, Quraanni fakkeenya nuu dhayeeti. Dhagee, Quraanni waan qissaa tana dhaggeeffadhu, gurra keetii guurii fuudhi, gurraa guurii fuudhi, waan shayxaanni nama godhu. Rabbiin fakkii nuu dhayeeti. Namticha ibaadaa godhu, ama 70 ibaadaa godhe. Namtichi kun amata 70 jechuun naafi ati maal ibaadan? Amata 70 qallaa godhatee fooqii keessatti salaatuma, zikirii, ibaadaa waan biraan qabu, Rabbuma qofa gabbara. Si galtee, sheeyxaanni itti dhufe jechuu. Jarrib jeen, itti dhiyaadhu jeen, intala dhalaa tana haas bira qubattu laal laal laal. Qissaan isii dheertuudha. Qissaan hima yoon jee yeroo fudhattu. Qissaan akkuma amma dura dabarsee jiru, intala obboleeyyan sadii qabdu. Si galtee, yeroo isaan jihaada deeman bakka kaayan namatti amanan dhabanii, isuma biratti amananii kaayanii, asumatti mana jaaraaf jeen, olluma isaa jaareef. Sheeyxaanni dhandhami jeen, nyaatachi geeysiif, akkana ta'i, wajji haasawi osuma ja'uuti, qunnamtii wajji godhi jeen. Qunnamtii wajji godhe, garaa godhatte, ni deeyse. Yeroo isin deeysu sheeyxaanitti dhufeeti, ilmoo san si himti, kochiisi jeen. Ni kochiifte ilmoo, ni kochiise. Inni jalaa fuudhee awwaale, ajjeesee. Isiinis si himti, ajjeesi jeen. Ni ajjeese isiidhaas. Obboleeyyan isii hoggaa dhufan turanii dhufanii, yeroo dhufan duutee jeen jechuudha. Akkanattiin awwaale. Sheeyxaanni jara sadeenuu manaamaan itti dhufeeti, bakka isiin itti duute hunda itti hime jechuudha. Isa dhufeeti, yoo naa sujuuddaan sheeyxaana si galtee har'a najaan si baasa jeen. Akkasi sheeyxaanaa sujuude. Namni amata dila san ibaadaa godhe. Kamathali sheeyxaan idh qaala lil-insaani kufur, kafari jeen gaa, sujuude isaaf. Sujuudnaan falammaa kafara, oggaa inni isaa sujuude, boobay magan jee, anni barii ummin ka jee, yaa akii koti jeen, an jalla akkanaa kana bakkaan gayatee midhee muraada guuttatee bara. Zinaas goosise, lubbuu lamaa sajjeesisiise, shayxaanaafis sujuuda akka sujuudu godhe jechuudha. Eegas booda aboon sirraa qulqulle, arnaar nama Rabbi sodaatuuti laal laal laal, namni kana si godha. Hallayyaa eega si naqe booda boodan taateeti siin jedha. Amma namni akkas si godha. Siyyaaraa si barsiisaniiti, eegaa ati baratte booda boonuun si yaadaa miti, deem bitadhu siin jedhan. Shiishaa yoo si barsiisan, boonuun si yaadaa, deem bitadhu siin jedhan. Si galte, waa hunda si barsiisaniiti dantaatee siin jedhan. Du'a namni shayxaanni akka fakkii shayxaanaa kana jechuudha. Akkana namticha kana shayxaanni kafarsiise. Shayxaanni akkana kafarsiiseeti, inni akhaafu Allaha jeen jechuu. Aboo ani Rabbiin sodaadha. Ha? Ani Rabbiin sodaadha jeen jechuu. Tayyib. Inni akhaafu Allah. Ani Rabbiin sodaadha, ana keetii miti. Obboleessa kiyya jeen. Ani Rabbiin sodaadha jeen. Inni akhaafu Allah rabbal aalamiin. Eega inni kafarsi kafare boodatti jechuudha. Fakaana aqibatuhuma maali? Booddeen isaanii mana tokko galan jechuudha. Annahumaa finnaar. Ibidda wajji galan. Achi keessatti dawaaman. Suni namni lubbuu isaa miidhe mana inni itti adabamuutu achi jechuudha. Tanaaf mufassirtoonni hedduun aayata kana hoggaadha hiikan, anna aabidan kaana min bani Israa'el kaana min a'badi ahli zamaani. Zamana san keessatti. Nama haalaan ibaadaa godhu beekamaa jechuudha. Duuba obboleeyyan sadii qabdi obboleeytiin. Wakaanat bikra, dubra turte, dubrummaa dhugaa san qabdi. Taqayiraa dhaqe namaan ja'an sanii miti. Dubrummaa dhugaa san jechuudha. Kaana dubra turte jechuun hin heerumne kana namni hin heerumin dubrummaa guutuu qaba. Akkasi beekama durillee. Zamanuma boodaa kana addunyaan akka taate malee gaafa duraa dubartiin hin heerumne jennaan dubrummaa guutuma qabdi. Akkasi. Si galtee? Akkumaan afaan Oromootiin gabaabsee isinii hiike, laysa lahum ukhtun ghayraa, obboleettii takkittiidha qaban. Du'a jihaadaaf hoggaara deeman bakka isii kaayan waan hin beeyneef, du'a namarratti amanan waan dhabaniif, akkasii isa itti walii galanii isuma san bira kaayan jechuun waan amanamaa ta'eef, sheekha waan nama amanamaa ta'eef jechuudha. Fasa'aluu an yakhlufuhaa indahu fatakuuna, akka gartee ollaa isaa taatee gaa isaan an yaqfuluu min gaza hoggaanii fi gartee jihaada irraa deebi'an obboleettii akka fudhatanii jeen. Gaa qissaa tanaan isin dheeressuun fedhu, akkumaan gabaabsee afaan Oromootiin isin hime sanii isiin sanuma dheertuudha. Ibiliis akkasitti namticha kana jallise jechuudha. Yeroo gartee nyaata fidee fi beeyte kaana aadamuun li'ajrik, hoggaa nyaata fiddee hulaarra dhadhooytee hulaatti kannitu ajriin tee guddoodha. Hoggaanii fi dubbiftee isii bohaarsitus ajriin tee guddoodha. Akkana nama godha sheexaanni. Sheexaanni kana nama godha. Itti haasawi, ni gorsita siin jala. Diin itti yaamta abooban namtichi. Karaa kanaan akkasitti duwwa gurbaa san halaaka godhee jechuudha. Akkas godhee haaya tanaaf obboleen keenya. وإذا ما تلبس المرء بالمعصية جرت عليه تبعات. Badii takka hoggaa dalayde ta biraa si dhufa badiin. Ati har'a takka bismilla jennaan ta biraatii sii dhufaa deema. Takka bismilla hoggaa jette ta biraatii sitti dabalama. Badiin akkanuma qabdi. Ati har'a badii takka dalaynaan taan wal harkisaa deemti, wal duwwa deemti jechuun. Booda immoo sheena qabdi. An almaasiya tuuri saahibahaa, nama badii dalagu wanni booda hafaan isa boodatti isa dhaalee hafu wahsha, kophuma mudata, dukkana, qalbiin isaanii dukkanooyti, lubbuun isaatti dhiphatti. Faman yuridillaahu, rabbiin akki jee, namni rabbiin qajeelchuu fedhe, an yashra yahdiyahu yashrah sadra, qoma isaati bal'isa, rahaa harkata, hafuura baafatti. Namni immoo sadrahu lil islaam, qoma rabbiin islaminaa bal'iseeti amantii fudhatee itti dalagee jala deema. Waman yurid an yudillahu, nama rabbiin jallisuu fudhate immoo, yaj'al sadrahu dayyiqan, qomti isaa dhiphattuudha godha jechuudha. Waan amantiitis hin fudhatu, wahuma takka hin fudhatu, amantiis dhaga'uu hin fedhu, akka gartee nama oksijiina hin qabne kasamii ol keessa ol deemuuti. Yookaan qomti akkana keessa ol deemuu mudata jechuudha namni. Maaliif? Wanni gartee namni amantii irraa fagoodhaa jireenyi isaa akkana jiraata jechuudha. Amantii irraa namni fagoodhaa jireenyi isaa kana jiraata jechuudha. Tanaaf عن حذيفة رضي الله عنه قال سمعت رسول صلى الله عليه وسلم كما ربي أكيجي يقول تعرض الفتن على القلوب كالحصير. مكري فتنان قلبي الرا فدمت akka hasiira. Hasiir hoggaa jan wanni dur seelana wanni irraa tolchanii irra salaatan tokko jira, waleensoo moo maal irraa tolfamti, mukaa dur masjida faa keessa afanii waan sanii sunirraa waan tolfamtu, akkasitti qalbii irra fidamti. Isii san wali qabanii akka gartee wanni tolchan san duwwa hoggaaniif fidamti, uudan uudan akka muka mukaan gartee fidanii isaan akkasi qalbii irra fidamti mokkorri kun jechuudha. Namni bara hoggaa dura mokkoramu, amma namni hoggaa iyyaam waa arke iyyuma saniin jalan deemu. Fatanaa bar, mokkoraa bar, iyyaan arkee warma warra qunnamtii ilaalu arkee tokko gaaf tokko lammii biyya Suudii tana dargaggeessa warra qunnamtii godhu ilaalu jira. Miciyyoon obboleettiin bira teessi, inni nagarre asii daawwachitti osuma jiranii wal harkan, jarri asuma wajji qunnamtii godhan. Nama waan san gartee irra dhaqqabeetu naa hime jechuudha. Qunnamtii ifirraanfataniiti osoo waan san daawwatanii qunnamtii dalagan. Badii dalagan jechuudha. Badiin tun duwwaa qalbii namaarra dhufti fitinaan tun. Sit dhufti immaa zinaa haa ta'u, farshoo jettaa, waan jettu dalagi, akkana godhi, badiin tun sitti dhufti. Du'a qalbiin tee yoonii fi ayyu qalbiin ashrabaa dhuyde, badii tan fudhatte, nukitat fi nuktatu sooda, tuqa ni gurraachomtuu takka qalbii tanarra. Qalbiin namaa adiidha, ka aananirraa adiidha, gurraattii barreeffama jechuudha asirratti. Wa ayyu qalbin ankaraa, yoo didde adii barreeffama, qalbummaan fedhe beeydaa taati qalbii yoo fudhachuu didde. Amma fakkeenyaan. Tokko dhufee zinaa si wajji godhuu fedha. Yookaan takka dhufteeti waan san barbaadde. Yoo didde najaa baati jechuudha. Yoo immoo hayyamte gurraattii barreeffama. Ni deemti. Osuma deemtuuti osuma deemtuu gurraattiin tun wal geessi. Kallaa barraan alaa quluubi maa kaanuu yaksibuun mudate jechuudha. Gorsi as hin fayyadu. Gana khalaas. Gana wooma saniif ha fiigu, zinuma jala fiigu, jaarsa ka qabdu ganda keessa fiigu, ka jaartii qabu ganda keessa fiigu, ha heeruma didanii ganda keessa fiigu mudata namni. Kana mudata namni. Hoggaa sagaggaalummaa bare namni bultiis jaaruun fedhu namni. Kanaas dhiisee ganduma keessa fiiggachuu. Kanuma ta'u gabbuusee dhiira jabaa na barbaada jeetuma saniis fidee kaanis fidee hojiin kanaa isa mudata jechuudha. Afaaniin bulti feena jan hojiin hin jirtu jechuudha. Hoggaanii fi qalbiin waan san dhuyde namni kana mudata. Hoggaanii fi qalbiin isaa dhukkuba gartee fatanaa mokkoraa kana mudata dhuyde jechuudha. Ammoo qalbiin gartee hatta tasiira alaa qalbeyn qalbii lama taati jechuudha. Alaa abyadi mislu safaa yoo fudhachuu didde qalbii adii hoggaa laalte akka biraa fakkaattu kana maaliif sii magaa akka taljiin akkam takka addaatti akkasitti taati ka bara duraa san falaa tadurru fitnaan feete dhufti isiin mokkortu homaa godhuu hin dandeessu jechuudha. Maadaamati samaawaatu wal arduun waan jirtuuf wal akharu ammoo taan alaswadu qalbii gurraattii akka kaasa gad deebi'eetti mudatti jechuudha. Kaasa irraa dhugan bishaan akkanatti hoggaa gad deebi'e akkam jechuudha gaa. Kaasni kun kalkuuzi mujakkaya akkana gad deebi'a kaasni. Akka kaasa amma waan kana bishaan asiin itti naqanii miti. Asiin itti naqamaa bara. Yoon amma bakka tana gad deebise asii waa ni fudhata hin fudhatu. Akkana ta'a jechuu namni. Akka kaasa akkasi gad deebi'ee taati qalbiin isaa. Akkasi gad deebiti waa fudhachuu diddi jechuudha. Qalbiin isii akkana gaggombifamteeti akkas taati jechuudha. Tayyib laa yaarif ma'aruufan beeku. Hamtuun kheyriin isa bira wal qixa. Zinaanis isaaf karaa sirriiti. Farshoon karaa sirriiti. Waa hundinuu karaa sirrii mudata namni jechuudha. Walaa yunkiru munkara warra zinaa godhu gaara keessa itti fufaa jaa malee dhiisaa hin jiru. Yoo ati waan akkanaa dalaydu arke yeroo teeti fayyadadhu siin jechuudha. Maaliif toltuun nama ajaju hamtuurraa naman dhoorku jechuu namni akkas mudata ifiifuu. Illaa maa ushriba min hawaa waan fedhiin lubbuu isaa dhuyde qofaan deema jechuudha. Wahuma lubbuun isaa fudhatte qofa inni lubbuma isaa gabbaraa jechuudha. Namni kana mudata jechuudha. Waan Abi Hureyra qaala Rasuul sallallahu alaihi wasallam innal mu'mina namni mu'minaa jee Abi Hureyra irraa odeeffame Rasuulli sallallahu alaihi wasallam idha innal mu'mina idha adnab Mu'minni hoggaa dilii dalage ha kaanat nuktatun sawdaa taateeti qalbii isaa irratti tuqaa gurraattii takkaatu barreeffama. Fa'in taaba yoo towbate wanazaa waan san dhiisee irraa deebi'e wastaghfara rabbi araarama kadhate ha wanni sun irraa ni haqamti ni deemti jechuudha. Ni sirrooyti. Yeroo gartee wanni barreeffame san Hoggaa ati waan irra dur irra jirtu san irraa walaba taatee dhugaadhaan tawbattee Rabbii jecha waa hunda dhiifte wanni sun ni deemti yaa. Wa in zaada zaadat yoo dabalte dabalaa deemti. Tawbachuu baatteetuma dabalaa yoo deemte dabalaa deemti. Hattaa ha qalbiin isaa dhaaka arrayni alladhii dhakara Allahu ka rabbi warra Rabbiin dubbatee sun raanii hanqa ta'utti. Raan hoggaa siin ja'an raan jechuun Amma faantaa yookaan kookaa jedhanii waan cufanii jira wullee isaa takka. Amma kookaan biyya teenyaa yoo gartee waan bananiin qaba akkasii yoo bante malee hin banamu. Raan san mudata namni. Raan jechuun cufamteeti ganaa banuun isii qalbii ni doobalamti ni daboolamti jechuudha. Kalaas eega daboolamte kheyrii hin fudhachuu bira kutti jechuudha namni. Namni sadarkaa san gaya jechuudha. Namni sadarkaan isaa maali? Dhiiraas yoo ta'e dubartuma namaa gudeedu jaartii namaan dhiisu. Bira kutee fira isaatuu kan dhiifne jira jechuudha. Kan intala isaatuu hin dhiifne jira. Kan teessuma ta'uuf hin dhiifne jira. Si galtee tokko gaaf takka dhufee ani tana gaafattee jira. Eeysumni isii baatii 3 guutuu wajji galaa ture. Eeysumni isii obboleessi haadha isii. Namni hoggaanii fi qalbiin akkas taate kana mudata jechuudha. Du'a kana mudata kallaa barraan alaa quluubi maa kaanuu yaksibuun. Badiin ati dalaydu tun deemtee deemtee qalbii tee adii bareeddu tana cufti jechuudha. Yeroo qalbiin cufamtee namaa miti karaarra dhaabbatee badii dalaguu irraan sodaatu namni. Afaan isaa waan inni haasa'u hin sodaatu. Oggaa qalbiin cufamte akkas mudata namni. Oggaa qalbiin cufamte akka Rabbiin keenya jees kana mudataa jarrawaa hinumaa jira. طيب شيخ الباني سيقول قال المناوي أنا طه لا يحب الله عمل مشترك لا يحب الله القلب المشترك. Dalagaa gartee oggaa dalayde Rabbii wajjin namaa wajji dalaydu Rabbiin hin fedhu, qalbii gartee mallee Rabbii waan biraati wajji jirtu jechuudha. Maaliif? لأن qalbiin kun القلب بيت الرب, mana Rabbiiti. Oggaa kana jaan bakka zikriitti gootu, bakka ibaadaatti gootu, bakka gartee khayriitti dalaydu kana jechuudha. Maaliif? Rabbiin سبحانه وتعالى manni isaa waan biraa keessatti hin fedhu jechuudha. Rabbiin shirkiin akka ati as keessa jiraattu hin fedhu, haasidummaa akka as keessaa qabdu hin fedhu, waanyummaan as keessa jiraachuun, haana harkaniin as keessa jiraachuun hin fedhu. Qalbii kee sirreessi jechuudha. Maaliif?